Jookar seenee abbaan haqaa arrabsu dhagee jirtanii as jara jirtanii. Eeyyee kalee gaafadhu. Gaafadhu kalee jedhi. Jirtanii mee yoo namni jirtan namni gisee sana achi jirtan gisee inni Jookar biratti arrabsu mana Jookar seenee arrabsu gisee namni jirtan. Okay, ni jirra jettan. Abbaaqa yoo dhugumaan Mubaarak arrabsitu taate, yoo dhugumaan ka Mubaarakiin ati ilma Oromootii miti keenyaa miti jetteeni, abbaaqaa siitu keenyaa miti, dhaggeeffadhu. An dhugaan sitti mala. Siitu keenyaa miti. Akka Oromootti Oromoo dhaggeeffadha. Nama tokko gaafa inni jabaate gaafa fuutaniif irraa alaga kennitan. Gaafa inni laafe garuu laafee jira laafaa keenya jettanii achi deemtan. Ani hin beeku. Mubaarakis ragaan qaba jechaa jira. Yoo abbaa haqaa na haade kunoo an ragaa gaffitadhaa jechaa jira. Abbaa haqaa yoo dhuftee ragaa Mubaarak yoo sitti qabaatu takka arrabsitee jiraattu dhiifama gaafatta. Yoo hin arrabsine jette an ganama galgala mataa si gad deebiseen si gubbaa dhaabbata. Dhugaan sii mala geeffadhu. Dhugaan sii mala geeffadhu abbaa haqaa. Wallaahi billaahi ta'a achi qabii hin qabne taas qabii hin qabne. Si galaami dachiin si golgoleessa. Ammoo yoonii fi abbaa haqaa dhuftee Mubaarak dhiifama gaafatte dhiifama gaafatte. Afaan Amaaraatiin dhiifama gaafata sanuu ummaasis. Afaan Amaaraatiin si galee afaan irratti dibaa gamaa gamana qabaa osoo hin taane afaan Amaaraatiin akkati keenyaa miti sanitti keenyaa afaan tun albe'ee niin dogongoree sorry jettee dhiifama gaafata abbaa haqaa si galee. Kottuti ol galee zeroo jiraate abbaa haqaa. Baritu Ol gali. Maal si godhe mee, maal si godhe jedhii gaafadhu mee. Maal si godhe Mubaarakii jedhii gaafadhu mee mee. Bari Obsitti tokko naa bilbilaa himatu. mee. Obsitti bilbilaa abbaa haqatti. Abbaa haqaa zala jiraatti jawwaala jala kaase. Yoo zala jiraatte jawwaala jala kaase. Jawwaala kaasuu baatte immoo booda kanatti hin isin aarre. Jechaan asiin jiruuf diimaa diimaa dhaatta abbaa haqaa ni dhageessa. Diimaa dhooytaa mi abbaa haqaa? Wallaahi jaarsatti dhaggeeffadhu jaarsana. Kottu ol galee diimaa narra dhaa sareen kottu ol gali. Nageenyi keenya jiru kottu ol gali. As jala taa hidhatee as jala taa bar sareen. Wallaahi abbaa haqaa dhaggeeffadhu. Abbaa haqaa sin arrabsine illee nan gammadura. Wayillee siin jenne illee. Wallaahi abbaa haqaa waan sin jedhe. Yoo Mubaarak dhuga haqa qaba ragaa si fidate. Si fidate. Yoo ragaan qabaanne hin qabu. An Mubaarakuma kanaan gad deebisee dhukkee irraa kaasee Mubaarak ragaan qabaanne dhaggeeffadhu. Sagalee ati akkas jetteen san Mubaarak yoo hin qabaanne ragaa yoo sitti hin fidanne abbaa haqaa Mubaarakuma kanaan gad deebisee dhukkee irraa kaase. Wallaahi billaahi. Akkuma aman gammaa si arrabsaan jiru karaa nagaatiin maal sirraa balleessee Mubaarak maal si godhe siif hin gaafadha kunoo asirra jira. Waan rakkoo Mubaarak irraa qabdu koo himadhu. Wallaahi billaahi si gaafadha. Mubaarak yoo si balleessee jiraate dhiifama yoo si hin gaafanne anaatu mataa gad deebisee Mubaarak mataa gad garagalchee siif gaafata. Qasaman billa kunoo asirra jira inni kana na bira taa'u jira. Si galee kottuutii ol galii dubbadhu abbaa qaa. Yoon dubbanne immoo Oromoo guutuu sirra kaasee Oromoo guutuu akka dhukkee sirra kaaftu godha. Wallaahi billaahi Oromoo guutuu akka dhukkee sirra kaaftu godha. Bakka ati dhaabbattu, bakka ati qubattu, akkasi qubsii bakka ati qubattu, bakka ati teessu, mana ati ol seentu keessa Oromoo akka sanitti akka isin geessisee jedhama hojjetu si godha. Komantii akka ati hin barreessine muus gootee bakka ati deemtutti block si godhu taate. Wallaahi billaahi block si godhu taate. Dhageessaa mijaarsatti. Kootu ol gali. Jasbaan kun diimaa narra dhaaban. Diimaa narra dhaa. Mee copy link godhaa tap tap godhaa isin Oromoo warri jala jirtan. Warri fedhii Mubaarak ta'e jaalala Mubaarak qabdan tap tap godhaa Mubaarak haa jiraatu warri jettan copy link godhaa. Mubaarak haa du'u warri jettan deema. Jibbaa Mubaarak warri qabdan isinii galee. Ani fi Mubaarak nama jaalanne irraa. Garuu guyyaa inni waan gaarii dalage. Guyyaa inni waan sirrii dalage. Isinii galee. Guyyaa inni waan haqaa dalage irraan dhaabbadha Mubaarak. Hin mormaa bille wallaahi billaahi. Jibbuus arrabsuus biraan dhaabbadhaas. Sirii galee waan Mubaarak hojjete keessatti waan Mubaarak godhii godhe keessatti namni akka Mubaarakitti Oromoof godhe jira. Namni akka Mubaarakitti Oromoof dalage jira Oromoo. Dheengadda barboo ka lubbuun isinii baasuudhaaf qalmaataaf ablee kaattee teessu Somaaleen ablee qalattee abree qalattee Somaaleen silaa imimmaan Oromoo guutuu boojjifte. Harargee guutuun imimmaan taatu. Silaa harargeen guutuu walitti deebitee kadhattee dheechee harkaa fuudhuu hin dandeenye. Sagalee isinii ta'ee mucaa keessan isinii baasee bar Mubaarak dheengadda. Wallaahi billaahi namni kamii waan sana arguu dadhabe abbaan haqaa guyyaa sanii fi callisee deemee dhugaa ture dhugaatii isaa. Farshoo isaa dhugaa ture dhaggeeffadhu abbaa haqaa sittiin hima likkiidha. Wallaahi billaahi guyyaa dheengadda Mubaarak ijoollee Suudi Arabiyaa keessa jirtu ilmaan Suudi Arabiyaa keessa rakkataa jiran feestaala kaayyatee kubsii goggooytuu ciisee nyaatee itti BBC'n dhuftee dubbiftee ijoolleen san sababaa isaatiin sagalee inni ta'eefi galte bara ati rafaa jirta abbaa haqaa. Quban qabdu bara. Si gara deemtee Liibiyaa keessa rakkattu. Liibiyaa keessa taa'ee halkanii guyyaa hirriiba dhabee dalagata isaa dhiisee ijji isaa barbadooyitee sagalee isinii ta'aa ture. Isinii galaami maallaqa isaa baasee gargaaruu baatullee manni isaa kun maallaqa caala dhaggeeffadhu. Manni isaa kun maallaqa caala maallaqa maallaqa caala. Jechi isaa maallaqa caala. Haasoon isaa maallaqa caala. Anna bira jira jechuuf hin jiru. Isinii himaami nama Mubaarak gara garagalchee dhukkee irraa baasaa tureera. Nama Mubaarak gara gara Dhiisii si mataa irra jedhanii si Eessa si mataa barbaadu. Akka nama tokkotti kaleessa nuuree fa'itti himeera. Poolisii maammee poolisii magariitti himeera. Nama duritti himeera. Naa gaafadha. Sii galee. Naa gaafadha maal itti balleesse. Waan akkam beekutti nama wajjin dhaabatu. Obboleessa koo jedhee jiraadha. Yeroo Mubaarak waan akka dhagaye. Soddaa lakkee. Fedhu haadha himatu, fedhu na himatu qaba. An abbaa haqaa akka nama tokkotti rakkoo Mubaarak irraa qabdu koottu dubbadhuun jechaanii jira. Hin dubbatu taanaan jibbaa qabu jibbaa siin qabu itti himna obboleessoo isaas waan ati dalaydee waan inni dalagees guutuu itti himna nuti. Dantaa namaatiin qabdu sodaa namaatiin qabdu na himatu miti na bira taa'ee haala himatu. Abbaa haqaa kun jawwaala isaatiin qaba bilbila isaatiin qaba na itti bilbilaan jira maa diimaan irra na jalaa kaasee aboo rakkoon irraa qabda anaan jiru rakkoon irraa qabu ittiin hima obboleessoo dhaggeeffadhu. Si himaami likki likkiin itti himuu danda'an waan takka nan godhu dachina jalaa maru samina jala kufa ka oolchee na bulchu rabbi malee isaa miti obboleessoo si galee. Kanaaf sodaa nama tokkoo qabun dantaa nama tokkootis hin qabu. Eenyu abbaasan na himata. Nutuu isa himachaa jirraa Hello. himataan nama himata. Nutuu isa gaafachaa jirraami yoo inni nu dhagee taate yoo inni keenya taa taate Oh. inni akkasitti danda'amee nama himata taate anu nutuu isa himachaa jirra dhufee waan nuti isa gaafachaa jirru haa nuuf dubbatu. Ayii otoon